ሁሌ ከመጀመሪያው ተዳውጣ ቴሌቪዥን ኦቢን ኩንዲል በተሳ ሰገሊ አንገ ሰገሊ ወለካ ከንስ ወሊንቱ ሰገንታፍ ንይሾዳ ሰገንታፍ ንይሾ ከሰተ ጋር ነሞተ ቢይቲ ከናፍ ዋጉማቸ አከስመስ ሞ ቢዝነስ ይበከት ይወቲ በከቡዳ ወረጋ አከስሚ እየሲኑ በከማ ነሞን ንሐቀስሚ እየሰሞ ነሞተ ሲባይ እ ያለተን ባይ ድንክ ሲመተ አከተ ሸክ ተቆልንቀ ሜ ስርበ ቀብደ አዲ ስልባ ተቆም ካለ ፋነ ቀበን ካለ ያቶ ሮቱ ካንሲንጀ ዳንጉራን ዳጋቴ ገሩ ፍንሲ አደችሱ ፎርማቲ ጋፊ ሆና ኤጋንጅርታ ዮንሲን ጋፍ ምትቶኮ ምትቶኮ ያርቲቆ ፈቆባት ቀብነ መለ ያርቲቆ ፈቆባት ቀብነ መለ ኮሳፊ ያደ ኮባትን ቀብኑ ወሉ መገርጋሬ ገርጋራኒ ካለ ትልባ ወጃ ካንኮ ጀልቀቦ ምን ያደት እጋ ወጋባዬ እናው ጀኑ አትስ ከስቃ መሰንከሳ ተኮ ትጃሬዶጅን ወጋባዬ ጋማማ ማፍ ተካኛ ወዳውቶ ተብረ ማፍንገስ ሰገሌውማን ወጋባዬ ወልባኔ ታመገሩ እንደንደኝ ወጋባዬ ወልባኔ ታመገሩ እንደንደኝ ዲሲዮ ጀዶኔ ዋተ ኮንሰረምቱ ዮበሌ ሳማሌ ዋንቶሉኑ ጀቱ ቃንሽ ነብሮ ቀልቢ ዳንጎዳንቴ ጉምቢ ወራጉቲ ጎለኮ ኦንሲቴ ወርኬ ወርቂ ጭሚሳ ጎለኮ ጎዶ ድሚሳ እንታው ጋመገሩ ኩን ወለዶ ኩን ጋራጋሪ ዲ ዋንቶሉኑ ጀቱ ጂኬም ዲቫዲ ኩኖ ዳንዲ ኢንተርኔት ሶበከ ጋራጋሊ ጋራጋሊ አንፌዲ አፊነቱ አንበርባዲ ኦፊ አፋንኬዚ ፒኬ ቫይበሪ ኬጆፊ ሚቲ ሚቲ ጋራጋሊ ጋራጋሊ ነበርሲስቲ ጀዴና ጄሱፍ ካቴ ዱቲና አራሚቲ ዱሩ ማጁ ጅርቲ ሚቲ ሚቲ ኢሲን ጋራዳ ዋን ኦፊ ኤርጋንኮ ጀራ ኮፋፊ ኤጋው ጂከና ባዬው ጂጃለኑዳ ንቆፋ ሶንታኔ ኡመኒ ኬኛስ ኑጃለቴራ ተኮፋሞዩ ጨረቀበይ ሰቱሬው ጂጂ ኡጂ ካነገለክስኔ ራያ ስቱዲዮ ጋለተው ሜናኔ ራያ ስቱዲዮ ተጀኔ ከሰቱኑ ተም ኮልፊሲሱ ቆፋ ሶንታኔ እርጋ ሳፋና ማለያከስማን ኮልፊሲኔ ረዳርቡ ቆፋሚቴ ካናስሞዩ እንድኬኛ ሮውንድ እናውላር ግን ዋን ወልመር ያኑዳ ካምብራሞዩ እርጋ እንደበርሱ በርባድ ጆለን ናኖ ናኖ ረኩታረ ጅራ እንደንዴት ይቀበንት አይላንት ያዳ ቀበን ጀቻ ረከስ ኮሜዲዳን ዮዱፋን ወልዳንከኛ በናዳ ኢንፉላና ሌንጅስኔ ከራ ኡመታፍ አካውን ነው ጎረን አብዲ ቀብነ አብርሃም ራያ እናን ዋያ ደደ አብርሃም ራያ ስርበከኛ ወጋባይ እንደንዴኝ ቆፋውቶን ተይን ስርበቀሩ ስርበሁን ቀብሶ ኦሮሞ ከሰት ነመ ሾረ ጉዳ ጠበት ነመ ዋን ጉዳ አርቲ ኦሮሞ ከሰት ጉማጭ ቀው አመሌ አብርሃም ራያቱ ሰገንታ ፍኝሾ በሬዳ ከነ ወራባ ጅራዋን ጤፍ አብርሃም ራያ ኡንቁፋሚቲ ኡመኒ ኦሮሞ ሁንዲ ባኤስ ጃለታ ባኤስ ገለታ ይፈታ ካርኩሜቲ ራያ አይ አኒ ከንጀር ማሊም ቢያላዴ ካፒታል ቀብዱ ካፒታል ለከሰን ኡመቱ መቀምነ የተኒቱሞ ማሊኒ ሮፕረና ነውፍ ከን ካይፈተን ሞ አዳፍ ቱሪዝሚቱ ስፖንሰር እና ቃም ስፖንሰር ሲሚት እሩጅራይ ለካን ጋማቲ አዳፍ ቱሪዝሚኒስ አዳፍ ቱሪዝሚን አኩም አርቲስቶታ ከሚፉ እዶት ሻካል ማልማል ሃል ሚጃይጅራ ሰናና ለገሩ ደገር ሰበርባች ሳተፍ ጣላጣን አዳፍ ቱሪዝሚን ኦሮሚያ ቆባዳ አታው መለገሩ ነሞተ ዱንፋቲ ከን ንጋፈታ ጅሮች አደ ኮንሰርቲ ከነ ነሞተ ጋሲ ያጋሲ በርባነ ደኒ ንጋፈታ ጅሩ አከምል ኮፍ ሲሞ አብዲ ጉዳ ቀብነ አዲ ዲረማ ሲጋ ፈንትሮ ያባሽ ለስራፍ ረቴ ለስራ በከይ ነው ጀሪካ ለስራ ከን ንጋ ዮቲ ባፍራ ሂኝ ይሪዳ አጃባ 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 አጃቢ ጅሬኛ ዱኛ ያኦጂ ረቢ ቶኮቲኖ ቶኮቲ ጃቢ ቶኮቲኖ ቶኮቲ ጃቢ ጉያ ወለማን ኡላ ወለማን ጉያ ቶኪቻ አቺቲ ቺዳ አሲ ቦይቻ ማና እየሳ ጆሌነ ማና እየሳ ይጆሌኒሳ የራኒ ነዲ ማና ሶሬሳ ሙቴ ኩልፈት
kuftee bulfatti sareenu keekii ifam walalonsa irraa fadhina jalaa jettee jireenya addunyaa kana burreedha. Inni tokko hin gammada, inni tokko immoo hin gadda, inni tokko hin beela, inni tokko immoo kuufee ani kana nyaadhu. Irbaata namoonni sooressi baay'een irbaata nyaatan maaliif poosterii keenya bada'anii waa yaadaniif. Inni kaan immoo ijoollee koo maal nyaatti sa'ee yaada. Jireenya addunyaa kanaa burreedha yoo rabbi jedhe. Kun immoo akka waldaa komediyaanii akkan keessa jirutti gara fuulduraa yoo waan baay'eellee gochuu dadhabne ijoollee haadhaaf abbaan qabne ijoollee beela'an. Konsartii gurguddaa hojjennurraa maallaqa argannurraa daabboo bituu akka dandeenyu waadaan seena kanan goona mitiira. Inni guddaa yaadadha. Namni waan hojjetu tokko ergi yaadee booda yaadni kee mataansa maallaqa fida. Amma yaadeet fakkiin gurgura ta'ee fakkii goototaa kaasee nama tokkotu manuma aadaa nama qabutu mana uffata aadaa isa qabutu dhufee irraa fuudha. Waa'ee maallaqa yaadina maal akka hojjetan qofa yaada. Interpreneurshipii jedhama. Nama baranaa jechuun ani duraan aartii Oromoo guddisuun barbaada. Aartii Oromoo guddisuuf immoo ammas. Amma immoo mucaa kee guddisuun dirqama. Amma maal jira kantiibaa Mississippiitu. Waatuwaa? Mississippi. Maa jechuun Mississippi. Amerika. Amma. Isteeti tokko. Magaalaa. Akkuma amma fakkeenyaaf. Dura kuma Arsii naqamtee maal maal jennu kanadha. Akka awwaadhaa hambo jalli jechuudha. Biyyoota jaalladhu waan ta'aniif. Ati Minnesota qofa beektu. Jedhama. Haasaa isaa ta'a. Mee jedhu. Kantiibaa Mississippiin waamicha nu erge. Mootistee dhaqnee achii fakkii agarsiiseera akka Itoophiyaa filatamee jechuudha. Ammas waamicha sadiin qaba. Hojii koo addunyaa irratti amma Xaaliyaanii fi Kaanaadaa fi Ameerikaa jechuudha. Hojiin koo amma achi beekamaa jira. Miidiyaa adda addaa biyya alaa irrattis mul'achaa jira. Amma immoo Buraayyuu keessatti waa tokko jalqabaan jira. Kantiibaa Buraayyuu wajjin jechuudha. Bakkee aartii Oromoo jedhu waa baay'ee jechuudha. Iskeet paark baadiyyaa keessa seenee magaalaa keessas waan Oromoo qabdu agarsiisuuf. Waa tokko tokko hojjechaa jira kun baramu jechuudha. Oromiyaa addunyaa irratti. Beeksisuuf. Oromiyaa addunyaa irratti beeksisuuf waa baay'ee hojjechaa jira. Hin laalla akka. Ani kan hin jiru yaadeen. Fakkiitiinis aartiitiinis waan baay'ee dandeettii aartii qabda. Kan warra kaan nuu dabalate kan addas taasisu immoo bineensa faana bosona keessa jiraachuu filatta. Sababni isaa kun immoo maayi? Arraa naanni turu ammamma akkan cinqamaa ture natu beeka. Ogaadha bilbilli keenya ni deemu baay'ee eebbachaa ture obboleessa keetti bilbilleerra waan bosona keessa deemuuf tarii bineensa nyaata ta'e. Mobaayilii qabatteerta? Mobaayilii qabatteerta? Bineensa baay'een jaalladha. Bineensa hunduun jaalladha. Waa'ee bakkee Buraayyuu keessatti. Buraayyuu keessatti bakkee tokkootiin jechuudha. Aartiinis waa'ee bineensotaas waan tokko jalqabaa jedhee ni yaada. Nama laaltu ka bineensa wajjin barsiisuus nan danda'a dubbisuus nan danda'a. Naagala jechuun amma namni bineensa galgala deemullee sodaanna. Bineensi afaan bineensa akka bira afaan ati beektu ka bira. Bineensa afaan akkamii walii galta? Anaaf bineensa kan biraati isaaniiti. Bineensi nama yaada kee fudhanneedha. Bineensa faana yaadu waraabessi jira. Leenci jira. Boofti wanti baay'ee jira. Jaldeessaaf qamalee qofa. Sayyuu qamaleedha xiqqoo kan nama faana hariiroo qabdu. Warri kaan garuu warra namoota faana hariiroo hin qabne. Warra kana faana akkamii walii galtati? Jechuun aduma jaalalaatiin. Akkamiin? Jaalalaanii. Isaa waan bineensonni ni jaalatu kuni. Waan bineensonni amma ni jaalatu kuni. Waan mi'aan jaalata waan akka sukkaaraa. Nama mooyyuu si galee akka namaa ta'ee maal jedhama isaan maatiin qanjiboochisa jedhaman sanarra isuma mooyyuu beekumtii argatanii bosonatti galassantu caalaa jechaara. Buufaa wajjin argeera. Leenca wajjin qeerransa wajjin. Jechuun isaan nama yaaduma akkasitti nama yaaduma na ajjeessan. Nama nyaatanii nama na ajjeessanii hin beeku. Jechuun kan ajjeessutu bineensa malee isaan miti. Isaanii waa'ee isaanii tuttee yoo ijoollee isaanii tuttee yoo waan hin jaallanneetiin. Sinisa. Bineensi bosona keessa jiru
maalif akka deemtun beekaa'een yoo ajjeesuu deemta ta'e yoo mi'uu deemta ta'e malee nama nagaa deemu keessumaa dukkana keessa dubartii faan gaggeessu leencifan kanammoo ga'ati akkuma ilma oromoottis akkuma saayinsii aartiittis waan kun sii galee isaan faan hariiroo uumteetta nama hin taane nama ajjeesu nama dabarsee nama waan hin taaneef nama kennurra bineensa wayyaa jechaa jiru mitiira kana beeknaan bineensa jaallachuun jalqabe kana laallaani bineensa jaallachuun jalqabe namni namaaf hamaa yaaduusaa lakki nama gaariis jira nama badaasis jira miti haa ta'u malee garuu ammaaf bineensa isaa ni beeknaa miti. Bineensa eenyu akka ta'e waan beeknuuf. Isaan kanaanaaf bineensa miti. Warri bosona keessa. Kunuunis akka wal bineensa sana faana wal nu barsiistaa. Eessi hin barsiisaa maali? Egaa guyyaa rabbi jedhu waan nuyi. Yoo sodaachuu baatte. Aqneen ilaalla. Yoo soddaa malee soddaa hin beeku. Maas maaksayyuu afitteetta. Adi aartiiti ala kennaa maal qabda? Otoo aartii qofa otoo hin ta'in kana hojjechuun barbaada kana hojjechuun danda'a kan jettu maal jedhama. Aartii dhaan maa hin danda'u aartii garuu gosa aartii hunda hojjechuun hin danda'a. Fakkeenyaaf. Walaloo nan barreessaa walaloo kan waltajjiisaa ta'uu kan sirbaa yeedaloo irratti hojjechuun hin danda'a asoosama barreessuun hin danda'a diraamaa waltajjii gaggeessuun hin danda'a sagaleedhaanis nan sirbaa. Ciigollee nan barreessee hin qabaa kan uummataaf dhiyaatu qopheessaan jira yeroo dhiyootti immoo VCD tokko VCD morkaas sadarkaa jiru yoo rabbi jedhee birraa kana keessa jechaadha ayyaanni bahee irreechi bahee uummata biraan kan ayyaadha kana qophaa'an jirama. Waaqayyo isaa milkeessu abbaa shumbu atoo maafuureer aartiiti ala dandeetti maal qabda. Aartii dhaana namo homa yeroo tokko mana nyaataa akka bandeettu nan beeka manni nyaataa keekkaa garaa na boorisite ra'oota 200 oltu na jalaa booji'ame yeroonsaa yeroo mana nyaata banu san yeroo gaariin turre yeroo qabsoon inni guddaan itti finiine turre. Uummanni isaan argu sanarratti muuxannoo baay'eetu jira egaa ra'oonni doomaan ta'e inni jalaa dudduu beektaa dhukaasa qawwee isin dhaga'uun dudduu achirratti gaa yaa'atu guyyaa meeqa nyaanni ga'ee ta'e dhufte achii na dhabdani egaa kara fuulduraatti garuu akkuma atama jette cinaadhaan biizinasii eegaluun dirqama waan ta'eef wal mari'annee wantaan itti adeemu jira. Isaan yeroo gabaabaa keessatti ifa si godha funyee mashoo irratti. Egaa kana abdiitiin si dheegna yaareed mee daawwattoota televizyiinii OBN maaliin nu kolfisiista maaliin nu bohaarsita. Namichi tokko bilbila isaan qaba si. Idaa mucaa tokko maal naan jedhiisi. Ati dura as tafarii miti naan jedhi. Sirba warri raasta farii kanaa dhageessaa miti naan jedhu. Ee garuu amma itti qaata farii hin dhagaan. Ani kan hin jedhu abbaa siif bareedina jechuun maali? Bareedina jechuun dhugaa dubbachuudhaaf. Egaa bareedina naaf homaa miti. Maalif waaqaan qalbii naa kenni bifa naa kenni qalbii abbaatu tolfataa itti jaldeessi kanaaf. Namni bareedee yookiin konkolaataa ta'eef yookiin funyaan qabaate fi miti bareedina fakkeenyaan jedha jechuun namni bareedina kan jedhamu funyaansaa konkolaataa ta'eef miti bareedina jechuun sammuunsaa ilaalchisaa gaariiti. Gaafa tokko funyaa akkas jirti. Ani immoo kana dhageenyaan dhageen laale maali yeedaloo hojjechaa jirti moo jedhee ilaalaan funyaashii dhabde akkas. Dhugama jalaa bira jira. Kan si na jaayibu garuu ani qaama koo hunda keessa. Isuma ugaa funyaan koo jaalladha. Ugaa funyaan kootus biizinasii naa taate. Rabbiif dhugaa. Garuu manatsirri kaawwattee beektaa manatsirri naa akka toluu waan ranjiiwwan sirra taa'ee beekaa. Hin ta'e yaada ammayyoonaan kaawwanne moo kaawwadde si agarsiisa. Nda akkasitti kaawwatti maaliifidhi. Sooftii yookiin. Maaliifidhi. Akkasitti kaawwatti.
Mali figure, no more if I kick us a bite, but I kiss an acasrasta. Namichi, Fakijel Kame, Yeroan in Kamnif, where Yamasara Trivin Sarat Bruhi had at Rian by a Bizante, Stala Loya Fakim Bill. Is it a cause of busy thousand your own rotten of the need move? It's my attitude. Sin warren nyata gurugurta. Wan nyata dedaranya nufka. Aka semua. Aka semua. Aja. Kan warren. Eh, nama apa? Umar jalan nak. Umar dah niti kanas. Umar dah. Nanti Umar. Umar fan hari rok abdu. Wan Umar kene hindu kamu. Era ta. Inka baju. Inka baju. Adi. Oh. Kan kau. Mal. Garu ane wanita nanggal, cimbon gatih sabai ye, ulkar itu dah. Selara punya cimbon udah esa sun. Gavi Devi kanan uga fati bayi gari ture. Kau tu cuma ini esinu. Singgafat cun dendeng. Ni antoko gaf, toko debs. Isan singgafat, isan yang beras of. Yunyan ni. Cimbon ni ada mukan. Ini lah nanti fakat. Wah, itu muasa. Bayi itu asih bani, arshimuk pasal antoko kopi. Yari do. Adi. Mi umat orang muf. Kesma adal gagut. Jolim bayi Edward dan Diti di mujalan. Garu cara unargan dekan orang unargan nih tuju. Sani faham sama kau. Eh, am si kam. Kata irama hal ju bayi gari kan. Jolim orang dan Diti kawan orang dua kini jalan juru. Kudina lera. Sang kun akan fan wajah dedat of kopi sani of syakal cisani umatat tidak ada ni mida dedatis of kopi suka bu of dia suka bu darah umatat tiba suka bu dan di cisani yang of umatat tiba ni of madat suka bu kan berada di semua kerja ni of fani aku mah kanan dua jolie itu nuru bapa ni jiru kalau mah beka manis jiru nuru bapa kan ini warga ni cara warga ni mau amas fagoh jiru cara fagoh jenis akan fan berwarna. Demin woman, demin komedi punya kau muda tu berwarna. Kayu yang kenyas, sedih kenyas, sekarang muantir. Namu takkan disfakir fakir tane. Mesti semua demin kan berarti kau ni akan fakir cajju. Guru mesin ni garfum berarti komedi urumu garfum berarti cajsi sufi. Baca muda anggau kan berwarna muantir. Karena humanis teh woman, roni kami lalat tu akan mencerah apa tu. Kau berwarna cajsi undan. Karena kata itu berwarna. Umuriko fudadu. Yada nanti nanti kan wayni falkolin daga cisun dan denye. Umurit tabjuko tinte so dadala marra garo neto kontenye. Eyyamo gom fudad. Halkanotan ititae urjita uijake hede. Umurit telelanch ala kolfike nanti barede. Yada nonke nabra kantaj mahalin chale. Umurit niti turistita e ofiko no filale. Eyyamo gom fudad. Uman si fakir nunar rahang kisah mure umurin itu jalala nama Abu Bacha turai. Kalau tuh.